الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلوات ربي السلام عليه. رواه ابن ماجه بسندي إلى عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الناس أفضل؟ Waan jaaniin hadiisa riwaayaa Ibnu Maajaan odeessitan irratti rasuulaan salawaatu rabbi wasalaamu alayhi qiila waan jaaniin: ayyu nnaasi afdalu, irra caalaan namaa eenyu jaaniin rasuulaan salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Qaala, waan jee ergamaan rabbii: kullu makhmuumil qalbi saduuqul lisaan. Cufa gartee nama qalbii isaa qulqullu, makhmuumul qalb yani naziif, ka qushaasha hin qabne, ka xurii hin qabne, ka gartee waan takka wasakni tokko qalbii isaa keessa hin jirre. وصدوق اللسان، مخموم القلب وصدوق اللسان. وأما صدوق اللسان نعرفه، صدوق اللسان نبينا جانين نما دقا دبته. ومخموم القلب أين مالي؟ مخموم القلب ثم مال جاني رسول صلوات ربي السلام عليه. وأما مخموم القلب التقي النقي. شوف، التقي نما كان ربي صدات، النقي قل كل النقي من ماذا؟ من الاسم، يعني علاقة بينك وبين الله. قدلين را قل كل قدلين دلين خبدين دلين، والبغي قدانغا نمرت تركافن، ولا باللسان ولا باليد، الربانس harka isaatiinis ka daangaa namarratti hin tarkaanfanne, ka adaba qabu, ka naamusa qabu, ka daangaa isaa eeggatee deemu. ولا غل، ka jibbaa namaa hin qabne. Sadi. Afraffaan ولا حسد، ka waanyoo gartee haasidan ta'in, haasidaa miti. Namni gartee qushaashe afran kanaan deemu, qalbiin isaa dhukkubsattu, kasaaraa hamtuu keessa jira. Qalbiin isaa yoo tolte qofa inni tola. Qalbii jechuun taphaa miti. Mootarri qaama kanaa qalbii. Qalbii onnee tan ati mootara qaama keetii jabaa qaama keetii sammuu teessee taati. Laa, sammuu miti, sammuu miti, onnee teeti. وهذا kuni waan gartee irra ge'an, waan saayintistoonni yeroo ammaan tanaatti irra ge'an irraa. Duraan gartee ajajaan gartee namaa mataa, sammuu keessa, sammuu. ولكن akka sammuun ta'in irra geenye jaan, akka onnee taate. Onneen dhiiga qofa raabsitin sayin abbaa tooduu raabsitu, ta gartee waa hedduu raabsitu isi, ajaja garteeti asi ajajju isi. إذن هل أنت مخموم القلب؟ Qalbiin tee akkami? Sifaa jahan tana qabdi? Sifaa afur irraa sifaa lama gaarii ni qabdi? Sifaa afur fokkottuu irraa fagoodha? Qalbiin tee irraa qulqulluudha? يعني التخميم، مخموم، xurii qushaasha qulqulleessu. Manni kee yoo qushaasha ta'e gartee mana kee teessee qulqulleeffattee, bareeffattee, urgeeffatte. Qushaashni tokko huccuu teetirraa akka bu'u hin feetu. ولكن immoo as keessatti qushaashaan deemta, tortora qushaashaa yaana wasaka. مخموم القلب التقي الذي يتقي الله، ربي صداته، النقي قل كل مال الرا وافر الرا، عن الإثم دليل الرا، والبغي لما نمد دانغا نمد تركان فچو دبورا، والغل يعني جبارا، نما جبورا، نما إسا ملي خبران فد، شني إسا ملي تبران فد، سبا إسا ملي خبران فد. إنما المؤمنون إخوة به لا يعرف. Li'annahu qalbiin isaa wasakha. Tortora gartee wasakhaa fe'atee deema. Ka silaa irraa dhiqu eenyu? Qur'aana. Salaata. Jiraa ree Qur'aanni onnee isaa keessa ni jiraa? Hin jiru. Hada wal mushkil. Osoo Qur'aana qaree Qur'aanni irraa dhiqa. Shifaa'un limaa fi suduur. Waan qoma keessa jiruuf dawa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aanni. Qaraa Qur'aana quba qaba. Dhufee deemee haasida. Ganda kana keessa taa'ee hizdii haanni inni fooyu ta addaa. Idan annaqiyyu min al-ithm dilii irraa wal bagyi nama daangaa tarkaanfachuu irraa wal ghilli nama jibbuu irraa wal hasad zawaalu ni'ma qananii waan yoo namni waa argate ni dhukkubsate. Kana duuba gartee. Tanaaf hadiisni kun hadiisa ajaa'ibaati. Ayyu naasi afdalu. Caalaan namaa attaqiyyu naqiyy. Akkaan Rabbi sodaatu akkaan qulqulluu waan afran kanarraa. Idan kara biraatti hin barbaadin wanni laalchisu qalbii fi arraba. Hadiisni kun wanni irra xayyeeffate khuxuuratul qalbii wa khuxuuratul lisaan. Arrabni ajaja gartee turjumaanul qalbii qalbii ajajatti kanna. Onnee tee tana ajajatti kanna. Achirraa fuudhee onneen tee yoo tolte harki kee ni tola. Onneen tee yoo tolte qalbiin tee yoo tolte arrabni kee ni tola. Arrabni adaba godhata. Arrabni zikrii malee hin beeku gaafa achi keessaa tolte. Gaafa keessi isaa wasakha arrabni isaa wasakha harki isaa wasakha. Nama guddaa naamusa hin qabne, xiqqaa adaba hin qabne, guddaa adaba hin qabne. Shuf laysa indahu adab lannahu maaliif jennaan keessi isaa wasakha. Gubbaa tolfata, gubbaa isaa xaragee deema, huccuu bareedduu uffata, fuula waatti dibata, fuula waa dibee gubbaa bareechee deema, gubbaan naziif, keessi wasakha. Na'uuzu billaah. Hada wal mushkil. Rakkoon guddoon tan. Tanaaf hadiis sayyaatti. Wanni gartee istiqaamaa fa inna iimaanul mar laa yastaqim abdiin iimaanni gabrichaa gartee gad hin dhaabbatu hin sabatu. Iimaanni gabrichaa gad hin sabatu abadan. Hattaa yastaqiima qalbuhu hanga qalbiin isaa raggaatutti sabattutti. Walaa yastaqiimu qalbuhu qalbiin isaa gad hin dhaabbattu hin sabattu adaban godhattu hattaa yastaqiima lisaanuhu hanga arrabni isaa adaba godhatu. Idan فإذا استقام القلب استقام الجوارح Gaafa qalbiin gad sabatte qalbiin quraana, zikrii, waan gaarii namaa yaaduu, dilii dalaguu dhiisuu, wanni isiin dalaydu kheyrii, ibaadaa isaa godhe mana isaa. Bikka taa'utti quraana qara'u, kheyrii namaa haasa'u. Argata namaa hin fedhu. Warri qalbii isaanii keeysi wasakaa haasidun alaa wajhil ardi. Haasida badaa. Jibbaa inni nama jibbu hoo? Maalirraa nama jibbita abbaa? Wanni nama namni dhufee mana kee waa nyaatu hin jiru. Wanni nama jibbituuf hin jiru. Wanni hisdiidhaan lafa balleessituuf hin jiru. Ayyu alhaasid. Alhaasidu laa yanaamu eeysan rafa haasidni. Wasaqa gartee tortora fe'atee deemaa. Qushaasha fe'atee deema. Guyyatti eenyu gartee sirraa dhiqaree? Eenyu sirraa dhiqa? Wanni sirraa dhiqu Qur'aana, Qur'aanatti as deemi, salaatatti as deebi. Ibaadaa godhi koottu gartee torbaan guutuu koottu salaati. Salaanni ati guyyaa jimmata qofa salaattu ayyi shay maal si fayyada? Maal si fayyada beekaa salaata asrii hin jirtu ma booda. Asrii hin jirtu. Sanuu guyyaan jimmata. Mee guyyaa jimmataa masgiida kana koottu asrii nam tokko hin jiru. Ilaa barandaa ilaa gartee keessatti duwwaa. Hada mushkila. Yoo obboleeyyan keenya ka dhufee salaatu taate malee isaantu masgiida guuta. Onnee teenya wasaka tana qalbii teenya wasaka quraana haa qaraanu billaa aleykum. Baradhaa quraana. Maghriibaa fi shaayii jidduu asi qara'u jiran ijoolleen jalaa kaasanii ati maal eeyda ganda keessaa maal goota dhufteemi abbaa waraqa eettee dhufteemi jabaadhu quraana jabaadhu quraana jabaadhu onnee tee ta biyya wasakayute san asitti araguuf tattaaffii godhi dhiquuf tattaaffii godhi abbaa dubbiin jabduudha. Alaa wa inna fil jasadi mudgha, qaama namaa kana keessa foon shilchoo xiqqaa tokko jira. Idaa salaha salaha jasadu kulluhu, yoo isiin tolte qaamni ni tola. Yoo gartee onneen dhukkubsatte, qalbiin dhukkubsatte, harki kee dhukkubsata. Haraam harkaan qabata. Miilli kee dhukkuba qaba. Kara haraam deema. Arrabni kee dhukkuba qaba. Ijji tee dhukkuba qabdi. Yoo onneen tee tolte ijji ni tolti. Ijji maal laalti? Haraam hin laaltu. Yoo onneen tee tolte. Idaa salaha salaha jasadu kulluhu wa idaa fasada fasada jasadu kulluhu. Gaafa isiin hammaattee qaamni cufti ni hammaata. Gaafa gartee onneen tee tolte, qalbiin tee, ijji tee zinaan laaltu, waan haraam hin laaltu, harki kee haraam hin qabatu, garaan kee haraam gadi hin seenu, abadan abadan ittiin dhiiftu. Miilli kee haraam ittiin deemu, miilli kee masgiida malee hin beeku, arrabni kee zikrii fi Quraana qofa beeka. Xaragi qacoollotti. Idan idaa asbaha ibnu Aadam fa inna al-aadaa, ilmi namaa kun wayta ganama ganamfate, qaamni kun cufti arrabaan Rabbi sodaadhu, yaa arraba nun alaakin, nun balleeysin. Yoo ati tolte nuti ni tolla, yoo ati badde nutis banne, yoo ati istiqaamaa harkatte nutilleen istiqaamaa harkan, yoo ati nagaya baate nuti nagaya baane. Dubbiin hin jirtu. Badiinsi keenullee balleeysa, jallinni keenu jallisa, dogongorri keenullee dogongora keessa nu naqa. Arrabaan waan hin taane dubbatte gaafa qiyaamaa kartee Rabbiin nun dhiisu. Idan tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, afdalu nnaasi makhmuumul qalbi suduuqul lisaan, nama akkaan dhugaa dubbatu. Zamana kana dhugaa dubbachuu jirraan nama dhugaa dubbatu qalla qaliil, illaa nama Rabbi rahmata godheef malee. Hayaata isaa keessatti, jiruu teenya keessatti gaafni nuti dhugaa dubbannu ni xiqqaata. Jara keenya, dila kana laali ati. Idan wasakni gartee onneen teenya fe'attee deemtu, qushaashni nuti fe'annee deemnu hedduu hamaa, hedduu badaa. Tanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala waa'ee gartee mu'mintoota irraa wayta dubbatu, والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا. من بعدهم، من بعد الصحابة، taabiyoonni gartee warri sahaabaa booda dhufe, يقولون waan jaan, ربنا يا ربنا اغفر لنا nuuf araarame, ولإخواننا obboleeyyan keenyaafillee araarame, الذين سبقونا بالإيمان warra imaanaan nu dura dabre, ولا تجعل في قلوبنا غلا qalbii teenya keessa jibbaan kaayin. Maal irraa nama jibbita, obboleesso? Yaa Rabbi, qalbii teenya keessa jibbaan kaayin. Namni kun tokko wal qixa, saba fedhe tahee, إنما المؤمنون إخوة. Obboleessa kee ta'e watakka obboleessa keeti, naman jibbin. Baasi jibbaa as keessa baasi, waanyoo as keessa baasi, gartee haasidummaa as keessa baasi, onnee ta'e keessa xaraqi, obboleessoo, xaraqi. Akka bililleetti, bilillee yoo gartee faanusa dur ni beeyta, baadiyyatti lakka gartee aarri kun dukkaneessa, manni dukkanaa wayita bilillee irraa baaftee daaraan qacoollo riidee mana guutuu fallaggodha. Idan laaladhu, qalbiin teenya wasakh diliidhaan xurooyte, diliidhaan xurooyte. Idan wanni si dhiqu Quraana. Quraana kanarra jabaadhu, Quraana baradhu. Tanaaf gizee masgida dhufte ni haasoyta. Yoo Quraana beekte ustee Quraana hojii gartee Khaaliqa keetii hojii haasoyta. Quraanan beekuu ni haasawa, Quraanan beekuu يتحدث عن السياسة في داخل المسجد، siyaasaa irraa haasawa masgida keessatti. Quraanan beeytu, yoo Quraanan beeyne taa'i zikrii godh, Quraana baradhu. بالله عليك, wanni si xaarsa Quraan, onnee tee wanni qulqulleeysaa Quraan. عليك بالقرآن. Quraanni nuur, ifa, nuura siif, onnee teetiif nuura, siifillee nuur, هداية. Qaceelluma siif. Sallu wa sallimu ala khatamil anbiyaa wal mursaliin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.